Oromoon duudhaaf aadaa isaa keessaa tokko kan inni qabuu fi kan inni sirriitti sassatu sirna gadaa keessaa calaqqee tokko kan ta'e irreeffannaadha. Birraatti yeroo ba'u Oromoon tokkummaan bahee ayyaana irreeffannaa isaatiin booqaa birraatti ba'u isaatiin waaqa isaa kan itti galateeffatudha. Irreechi nagaya, irreechi jaalala. Bakki kun bakka Oromoonni Macaa, Oromoonni Wallaggaa bahaa keessumaa uummanni magaalaa Naqamtee bakka itti irreeffatanidha. Hara Hadiyyaa jedhama. Eeyyani Oromoon kaabaa kibbaa bahaa lixaa ganna bacaqqii keessa darbee gara booqaa birraatti yeroo ce'u waaqa isa ceesse kan ittiin galateeffatu sirna irreeffannaa mataasaa qaba. Irreechi nagaya, irreechi jaalala. Irreechi tokkummaadha. Irreechi irree keenya. Baga ayyaana irreechaa 2018 nagaan geessan.